dhaggeeffattoota sagalee Oromiyaa jaalatamoo akkuma jalqabarraa waa'ada isiniif galatti oguu sagalee Oromiyaa irratti haasofnu waa'ada isiniif galatti yeroo ammaan tanaa ana wajjin namaatu jira fagoo naannoo Mayyuutirraa Harargeerraa bakka yeroo ammaan tanaa waraanni liyyuu poolis kan Somaalee Oromoo kuma diidamii ol lafa isaatirraa buqqise naannoo sanirraa namaatu na wajji jira na dhageessaa gundu badoobo. Tole mee maaltu maal tahee waan karaa Mayyuutti deemaa jirurraa dhaggeeffattoota sagalee Oromiyaadhaatiif yoo odeeffannoo waa xiqqoo kannite maaltu maal tahee yoom tahee wanni tahee kunoo. Wanni achirratti karaa naannoo Mayyuu Mulukkee ta'ee akkuma beekamutti duraanii turtee dubbisaanii jirti gara 1990 maanni referendamii naannoo Somaalee fi naannoo Oromoo gidduutti godhamaa ture. Kanarratti harka waayyabaa guddaa uummanni Oromoo harkatee harka waayyabaatiin maanni naannoo Oromiyaa jalatti murteessee kanarraa qabanii ilaa wanni karaa Somaalii mudate araddaa takka tokkaa'uu qabalee takka qofaatu karaa Somaalii ta'e kanirraa qabanii eega filmaataan harki waayyabaatiin dachiin lafa Oromiyaa eega taatee booda humnaan irra bobba'anii dachiin geeffannaadhaan odoo akka gaadduutti sifattuu fi warreen dachii qotu gaaddee ajjeessu odoo gaaddee ajjeessu baasii asee dabarse kana baasii torban dabarse kana keessa tarkaanfii ciminaa fudhatamte jechuudha. Tarkaanfii kana keessatti lubbuu namaa 37 waggaa duutuu lubbuu hammallee akkuma cabsee jirus ni jira. Achirraa qabeefi horii ummata loon 700 fi gaala 32 fi harree 20 isaan kana hundaa'uu saamisa cimaa hanga magaalaa aanaadhaa guddistii buusee bakka jaallisutti uummata Oromoo liibaa turteessu. Kanaafuu wanni kun akkasitti itti fufaa jetti araddaa 8 manaa fi jireenya irraa buqqisanii araddoota karaa baddaatti olaananitti ol galanii jiran. Tole araddoonni 8 kun Mayyuma keessa moo naannoo Qumbiiti moo Qumbii fi naannoo Mayyuu moo garagaraa isaan kun bakka hedduu adda fagaatu kamtu gara Somaalee achi dhiyaata. Akkasumas akka nama walcinaa biliifatee Mayyuu fi Mulukkeen garayyuun wal daangessanis naannoo Somaalee fi naannoon Oromiyaa achiin jala sanii qabdee akkasumatti naannoon Somaalee fi hanga Booranaatti dhaabbatti akka nama gadootti biliifatee naannoon Qumbii fi naannoon Mayyuu Mulukkeedha walcinaadha walitti dhaabbatan jechisiisaan sun. Kanirraa naannoo Qumbiirraa araddaa jaarraa buqqaanii karaa magaalaa Minootti tolkottoonfatan jechisiinis araddaa jaa aanaa Mayyuu Mulukkee araddaa 8 jechuudha. Naannoo Somaaleetii fi naannoo Oromoodhaatis mootummaa takkaatu bulchaame isa waliin mootummaan tun daangaalee kana nama walirratti bobba'u kana addaan hin eeydu maaltu maal ta'e maal jechuudha hiikaan dubbii tanaa. Jirumaanuu akka duratti federaalaa Itoophiyaa keessatti Impaayira jechuun jedhama. Impaayira Itoophiyaa keessatti Itoophiyaan akkuma uummata kan bulchu dimokiraasiin sobaa addaba baasii gabroonfadhu addaba rabbaasii hiraasii akka namuu isin yaadannee kaan kaaniif kaa'ee jidduudha waan baawaan harkatu gargar qoodee
أنا وليسيتو سلاي موتما كيف جرمالي إنني لفاقي والله تولي مي غرخانين أمانتنا وري ليو بوليس خوني أكما ورانا نانو سوماليتي يوخينيس ورانا نانو سومالي خان كللي شاني جانينيتي إيغا كستيفو نانو أورومياتي سكسمتي ولينو كان أمانتنا فقون جرا فقون را كان تلماموتي إسان كونيس ولينو yoo Somaaleen waraana naannoo Somaalee qabatte Oromoonis walleenuu Oromiyaa keessaa waraana naannoo Oromiyaa qabdi jechuudha. Isaan kunoo callisaniiti eegammoo mee hiika waan kanaa yoo inni beektu jiraate naa himi. Yoo allee dhageessaan niin dhagee akka gaariitiin dhagee. Uummanni Oromoo hawwee dhiisi mancha. harka qabatee deemee magaalaa dhaquu hin danda'u ulee harka qabatanii deeman haqawwee bitatee irraa hin dhoorkajee irraa fuudhamti kan ummata Somaaliiti gallakkifamtu ummata Oromoo irraa fuudhamti kan horiin ummanni Oromoo isaan irraa fuudhe harkaa deeffame Somaalii deeffamu Oromoonis saamama hin deeffamu haduus ummatuma Oromooti ummanni Oromoo akka Afrikaatti baha Afrikaa daangaa Somaalii irraa qabee hanga Suudaanitti ummanni harka waayyabaa guddaan Itoophiyaa keessatti waan ummata Oromoof waan ummata Oromoo irraa sodaa ummanni Oromoo fincilee irraa nagarbaa waan beeku uleenuu takkaa'u mancaanuu magaalaa dhaquun harkatanii ummaatis hin qaban jechuudha. Naannoon Oromiyaa kan jedhamtu nama Amaara baadiyyaa keessatti afaan bareesi. nama yaadgeega biyya qabate ama diddanii warra afaan mana barumsa Oromiyaatti dhiisee waan goorra naga malee Oromoon asliidha yoo disaalaa taate disaalaa haasinuu abbaan beene malee namni biyya bulchaa jiru hin jiru. Mee achirraa tarkaanfadhu warri taaxaaqii jaaniin jiraami warri gandee eegu isaan kun qawwee qaban nagee gandaati eeganii gandarraahis waatii san jechuudhatti naagala. Isaan kunoo dalagaan isaanii maalirree durani jiranii yoo jiraatan amma bakka naannoo ati beektu naannoo qumbii haa jennu bakka biraa mayyuu keessaas mayyuu muluqqee fa'aa jennu naannoo san jarri kun jira warri kanaa kun yoo jiraate immoo dalagaan isaanii maal fa'aadha? Ni jiranii wanni isaan dalaganii hojii isaanii keessatti duraan dursee qawween qaban rasaasa firii shan qabdi. Ini kurayyatti godhamirraa fuudhanii sallamadaa isaa wanni godhamanii namicha ajaja raaboodahaaf fuudhuu fi madaabaraa dirqiidhaan akka fuudhee bitu dirqisiisuudhaaf maallaqa laga abbaa walitti qabuu fi waan ajaja gubbaa kenname raawwachiisan malee waan isaan itti kennanii ala ummata kiyarraayin balaa ittisa hajee mala dhawu yoo jiraatillee ni hidhama yookaan kan malma sanuu dhawuu hin dandeenye taataatiin jirtu sun wanni isin qabdu duraan dursee wannatallee rasaasa firii shan qaba yoo kudhansee irraa hirrifama. Kanaafuu mirgi tokkollee kan uummatarraayin balaa kana ittisa jee namni garaa muruu ittiin hiifamu jechuudha. Amma naannoo mayyuutirraa hogguu ummanni Oromoodhaa lafa isaatirraa buqqifamee ari'amu kana taaxaaqiin tunis walumaan dheessitee deemteere. Waliin dheessiteesuma karaa magaalaa galanii uyyuu isaanii adoolchee araddaa bakka biraa tama garseerraa uummataa wajji mararree fi raafuu uffataan irratti fincaane bilcheessanii hojii nyaatan malee. Kanuu qawwee fudhatanii waraana janii uummata harkaa qoonqoo nuu kennaa janii raafuu fi uummanni bilcheeffate harkaa nyaatti bakka takka jechuun malee waa takka wanniisiin harkaa jiru. Kanirra waraana loonii janii wada qawwee bitatee ashaffarni sunnuun wadhumna jee buratee moggaggalee jirus ni jira. Kan yoo uummata kana bakka akkana goone
jaranu fincila guddaa akka jedhanii sossobanii waraana loonii jedhanii qofaa wayya malee wanni taataaqii jedhan takka hin jirtu wanni mootummaan jechuudha. Tole tasanirraa achi tarkaanfannu uummanni baqatee kun amma eessa fa'aa baqatan eessa jiran maaliif jiran maal nyaatan maal dhugan wanni jala daatanoo jira rakkoo akkam faadhaatu uummata san keessatti mul'ata. Yoo rakkoon akkasii yoo rakkoon wayii ka jiraattu taate rakkoo san ammoo gara mootummaatiin to'annoo akkamtu godhamaa jira yookaan ammoo warra fannoo diimaatiin bira jiramu moo akkamitti jiran mee dhaggeeffatoota sagalee Oromiyaadhaatiif yoo waa ibsite. Wanni gaafiin gaariidha. Gaafiin barbaachisaan ijoon barbaachisaan isiin sana keenya. Gara dabre keessa saamsaa jira. Har'aan sana ammoo lola kanaaf jecha bakka irraa buqqa'anii odoo saamsaaf hafsannoon tokko hin godhaminiif biyya filaa roobee sanyii godhanna jaanitti wanni kun irratti taate kanuu duraanuu waan bulanii hin qabanii bakka irraa deemanii warri bakka irraa deeme kun wanni isaan nyaatan akkuma reefu dubbaddetti mararree takkaa jira namni afaan Oromoo beeku takkaa namni baadiyyaa ture ni beeka mararree firaafuu araddaa bakka horiin jiru ture onarra amma gartu kan bukkataan irra fincaanu kana guuranii bilcheessanii nyaatan jechuudha. Isii saniif garaa qabaa namni finiina namni akkuma tokko hin jiru finiinni hin jiru wanni ta godhamaaf takkaallee hin jiru. Sanirraa qabii yoo re'een lama bira jiraattees takka re'ee lama sadeenu yoo madaabaraa fuudhee mana kaa'u baase kan uuruun itti godhu hin jiraanne irraa fuudhamtee gurguramtee madaabaraa bakka kaa'u hin qabne madaabaraa nyaachuun taane adachiif ta'u akkanumatti irraa fuudhanii bakka kaa'aniif hin beekan akka godhaniif hin beekanii lubbumaan ibbitan jechuudha re'een lama bira qabseef. Kanaafuu wanni isaan galanii akkuma beekamuttu waan akka qarqee walitti hidhaniiti huccuu gubbaa afanii aduu duraa jala seenan roobni isuma rooba daa'ima dhalattus ganaa dhalatti jirtus garaa qabdus akkanuma rooba keessa jiran malee wanni takka qayyi masqalii maare warra fannoo diimaa kanaa tokkollee namni dhaabni gargaarsa tokkollee fakkiin dhiyaatu hin jiru. Waa takkallee akkuma gaafa silaa maayyiidhaan namni sababa makiinaan hin jirre gargaarsi hin dhaqabne beelli nama fixutti ammaas beeltummaan sun itti jirti malee tokkollee wanni gargaarsaa jechuudha itti jiru. Uummanni rakkoo tana mudate silaahuu tokko tokkoon deemtee lakkooyte jechuu hiyyaa miti tilmaamaan wanni yookaan dhageessuu yookaan haala garteerraa meeqani tahan mee dhaggeeffatoota sagalee Oromiyaadhaatiif yoo ibsite. Yoo kalage yoon siyaasaan laalee ani akka siyaasa nam tokkootti kuma 25 irraa hanga akka nama jumlutti hojjechuu kuma 25 irraa hanga kuma 30 takkatti inni shalageessi guddina akka duratti daataan aanaa mayyuussee laalles akkasuma dhufa. Tole silaa gaata dhumaati gaaffii dhumaati tan gabaabaadhatti uummanni kun silaa eega lafa isaatirraa naannoo isaatirraa buqqifame guddaan wanni itti haajamu waan kana tokko lama sadii jettee yoo lakkaa'uu dandeesse waan kanatti haajaman jettee mee tadhumaati gaaffiin tuni achiin booda gadiinsi lakkisaa na lakkaa'uu dandeessa waan isaan barbaachisu. Namaa kun jiruu irratti wanni fedhu hedduudha. Abbuma barbaadeefu nama tokkollee bukan guutamtee hin garree ammoo haa ta'u akka uummata keenyaa duraan dursee wanni barbaachisaa waan nyaatan lammada waan akka sharaa kan hidhatanii jiraa rooba jiraa seenan sadaffaan yoo arkatan agar amma nyaanni kunillee kasoo guddaa barbaaduu jira kasufara barbaaduu jira sadaffaan ammoo dawaa
namni yoo garaan dhukkube yoomma wanni isaan nyaatan sanirraa har'a garaan qabee dhukkuba achii ka'u ka biyya sana guutuu ol ga'e sanyii namaa jechuudha dalleessu akka kuree laafaan achirraa ka'uun ni mala. Kanaafuu an akkaan yaadadhutti wanni barbaachisaa waan sadeen kanaa uffataa fi waan roobaa jala seenanii fi waan nyaatanii fi dawaa jechuudhaan yaada. Tole egaa obbo kiyya gara kiyyaan ammaaf fixadheetiin jira yeroo biraa akkuma odeeffannoo biraa harkatteen nuuf dabarsita je'eetiin abdadhaa har'aaf ammoo nagaan nu jiraadhu gara sagalee Oromiyaatirra. Akkasumatti sanilleen galatoomaadha ammoo dhaamsaan uummata na dhageeffachaa jiru qofa hundaaf dhaamsa dhaamuu fedha jenaa fayyada. Tole yoo gabaabsite itti fufi. Inni dhaamuu fedhu uummanni Oromoo kan ala jiranii hundin waan kanarratti yaadanii hanga dandeettii qabanii wanni kun naannoo teenya mayyisuu miliqee qofa otoo hin ta'in naasana daaqabdee akkasumas hojjettee hanga Booranaatti hanga Hordofdeetti wanni kun waan uummata Oromoo bakka irraa hiraasisee buqqisaa dhiibbaan lafaa waan jirtuuf uummata keenya hawayyaa qabdan ka jireenya qabdan ka qunnamtii alaa qabdan jarayyuunuu tattaafattanii uummata kanarraa balaa kana hanga dandeessanitti akka ibsitanii jechuudhaan dhaamsa godhu. Tole galatoomii fayyaade. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan xiyyeeffannoo reediyoo hawaasa Oromoo irraa isin dabraa jirtu itti fuftii kanatti aanseetis haasawaa adda addaatiin isin dhiyeessuuf jiraanna. Kana malees qophii har'aa sila haala uummata keenya irratti biyya keessatti deemaa jiru kanarratti torbaan dhufullee nuti uummanni ala jiru kun maal godhuu qabnaa irratti waliin mari'achuu jiraannaati torbaan dhufu san itti deebina.